warri uffata isaanii miiccatan haa gammadan isaan muka jireenya namaaf kennu bira ga'uudhaaf aaboo qabu karra sanaanis mandarichatti oliin galuu aameen. Mul'ata Yohaannis 22 lakkoofsa 14. Yesuusin dhufaa, Yesuusin dhufaa, Yesuusin dhufaa, Yesuusin dhufaa. Inni alfaadha, Omeegaadha, Waaqa jalqabaa isa dhumaadha. Inni alfaadha, Omeegaadha, Waaqa jalqabaa isa dhumaadha. Warri uffata isaanii miiccatan haa gammadanii, isaan muka jireenya namaaf kennu kana argatanii. Warri uffata isaanii miiccatan haa gammadanii, isaan muka jireenya namaaf kennu kana argatanii. Warri deebotan isarkaa dhuganii, warri beela'an gara isaa dhaqanii, warri deebotan isarkaa dhuganii. Kaan isarkaa nyaatus matumaan beela'u, kaan isarkaa dhugus matumaan dheebotu. Kaan isarkaa nyaatus matumaan beela'u, kaan isarkaa dhugus matumaan dheebotu. Gaafa dhumaa sana fiingee guddaa tafuufama, warraaf qopheessan sanaa fi iddoo jireenyaaf kennama. Guyyaa gaafa dhumaa sana fiingee guddaa tafuufama, warraaf qopheessan sanaa fi iddoo jireenyaaf kennama. Waan aduu gadiin barbaannu nu Waaqarra dhaalaqamna, gonfoo warra mo'an sana argachuudhaaf abdii qabna. Waan aduu gadiin barbaannu nu Waaqarra dhaalaqamna, gonfoo warra mo'an sana argachuudhaaf abdii qabna. Yesuusin dhufaa, Yesuusin dhufaa, Yesuusin dhufaa, Yesuusin dhufaa. Inni alfaadha, Omeegaadha, Waaqa jalqabaa isa dhumaadha. Inni alfaadha, Omeegaadha, Waaqa jalqabaa isa dhumaadha. Warri uffata isaanii miiccatan haa gammadanii, isaan muka jireenya namaaf kennu kana argatanii. Warri uffata isaanii miiccatan haa gammadanii, isaan muka jireenya namaaf kennu kana argatanii. Yesuus akkas jedheera, garaan keessan hin raafamini, iddoon isiniif qopheesse iji namaa kan hin argine. Yesuus akkas jedheera, garaan keessan hin raafamini, iddoon isiniif qopheesse iji namaa
tuli nanne kambilini nyanne wakarra kamna badadum malumne kana tuli nanne kambilini nyanne wakarra kamna